naannoo Oromiyaatii kaasee haga bulchiinsa magaalota Finfinneetiif Dirreedawaatitti illee hundaa'ee hooggantoonni pirezidantoonni filamanii kaabinee illee hundeeffatanii jiru. Yeroo ta'anutti waan irratti xiyyeeffatanii hojjetan illee bal'inaan beesanii jiru. Kana miidiyaalee wararkaa gabaasaa fuudhanii gabaasaa baanamuu isaatiif bakanna. Eeyyanni naannolee hunda keessaa ka dursee mootummaa sadarkaa naannootiin kan hundeesse bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaati. Oromiyaadha ka ammatti kaafte naannolee hundi keessaa mootummaa naannoo isa guddicha naannoon biraa keessa dursee hin jiru isatu hundeessee akkamitti hundeeffame kan jedhu ka miidiyaaleen bal'inaa irratti xiyyeeffatanii OBN tamsaasa kallattiitiin tamsaasaatiin ture. Miidiyaaleen kuuwwanis OBN irraa fudhatanii tamsaasaatiin turanii irratti xiyyeeffataniiru. ABC'n faanaan akkasumas waaltaan faatti bal'inaanii kan gabaasanii miidiyaalee hedduu kan gabaaseen jalqaba hundeeffamaati ka keessumattuu filannoo marsaa jaffaa bara darbee filatametti aansee akkuma heerri mootummaa biyya kanaa eeyyamutti mootummaalee filannoodhaan booda ka irra deebiidhaan mootummaaleen sadarkaa naannoo kan hundeeffaman akkasumas sadarkaa federaalaatiinis kan hundeeffamu mootummaan heera mootummaatti eeyyama kana filannoon boodatti filannoo taane naannoleen biyya keessa jiran naannoleen kudhanii fi akkasumas bulchiinsonni magaalota lama heera mootummaa irratti booranii mootummaa sadarkaa naannootiif akkasumas magaalaatiin waggooti shanatti aananiif kan bulchu uummata kan bulchu hundeessan jechuudha. Kanarraa ka'uudhaan ka miidiyaalee hedduutu irratti xiyyeeffate Muktaar. Tole egaa ka eegallu naannoo Oromiyaa waan ture irraa eegalla. Naannoo Oromiyaa akkuma reef kaafne mootummaa isaa filannoon booda mootummaa haaraa hundeessutti illee ka jalqabaati. Naannoon Oromiyaa naannoo guddaadha akkuma beekamu bal'ina lafaatiin guddaadha baay'ina ummataatiin guddaadha. Sochii dinagdee illee olaanaa dinagdee biyya kanaa sochii olaanaa Oromiyaa keessa jira. Siyaasa biyya kanaa keessatti illee naannoleen gahee olaanaa qaban keessaa tokko naannoo Oromiyaati. Waan naannoo Oromiyaa keessatti ta'e irraa eegalla caffeen bara hojii shanaffaa geegeffameeti jechaadha jalqaba. Jara warra turetu jecha warra waggaa shanan darban hojjetaa turetu walgahii aktuaalii waggaa shan illee miti akka tasaa jarama geegeffame kun waggaa jaha hojjetan jechaadha filannoon waggaa tokko waan dheerfameef sababa koronaatiin jara geegessa jechaadha caffeen jalqaba. Ergasii warri haarawaa walgahee afyaa'ii haarawaa filatee jira. Achumaan pirezidantii illee filatee jira. Pirezidantii mootummaa naannoo Oromiyaa haga ammaa hoogganaa turanii obbo Shimallis Abdiisaa ulfaataatu irra deebiidhaan filamanii. Egaa isaanis kaabinee isaanii gabaasa miidiyaaleen bal'inaan akka wareef kaafte kallattiidhaan illee ergasii illee oduuf bifa garaagaraatiin gabaasan akka argisiisutti kaabinee isaanii illee caffee haarawatti dhiyeeffatanii caffee kanaan ragga'ee jira. Caffeenis gurmaa'inna isaa keessa deebi'ee keessattuu koreewwan dhaabbii garaagaraa hundeessuudhaan bifa haarawaan kanas caffeenis raggaafatee jira. Egaa obbo Shimallis seenaan isaanii sirna muudamaa kana irratti dhiyaate kan miidiyaaleen hunduu dabarsanii akka eerutti umriin isaanii waggaa 36 bara 2001 kaasee mootummaa naannoo Oromiyaa sadarkaa hoggansa adda addaatitti keessattuu naannoo sadarkaa naannoo irratti sadarkaa hoggansa adda addaatitti hojjetaa turanii jiru. Kana malees waa'ee barnoota isaanii illee ka'ee jira. Yuunivarsiitii Finfinnee irraa digirii jalqabaa gosa barnoota filoosofiitiin digirii jalqabaa argatanii jiru. Ergasii Peace and Security dhaan digirii maastersii isaanii Yuunivarsiitii Afrikaa Kibbaa irraa argatanii jiru. Ammallee Political Science dhaan Yuunivarsiitii Finfinnee irraa digirii lammaffaa isaanii argachuu isaanii illee gabaafamee jira. Egaa isaan illee maal jedhanii erga muudamanii booda haasawa dhiyeessaniin yeroo ta'an irratti amaanaa jabaa natti kennitan jedhan caffeedhaan amaanaa jabaadha. Amaanaan natti kenname kun jaalleewwan kiyya waliin ta'ee amaanaa kana bahuudhaafi halkanii guyyaa hojjadhaa hifannaa tokko malee jedhanii yeroo ta'anu keessattuu nagaa naannoo Oromiyaa mirkaneessuudhaafi xiyyeeffannaa guddaadhaan amansiisaa taasisuudhaaf xiyyeeffannaa guddaan hojjanna jedhanii sirna haqaatiin illee wal qabatee hawaasni keenya naannoo mana murtiititti naannoo qaamolee haqaa kanatti bal'inaan deemaa rakkoo kana furuudhaaf karaa aadaatiin manni murtii aadaa akka hundaa'ee hojiirra akka oolu barana hojii hojjetamaa bahee jira. Isa cimsineetiin hojiin sun gara hojiitti akka galamu hawaasni keenya waldiddaa isa jidduutti mudate rakkoolee isaa osoo horii guddaa hin baafne yeroo isaa hin balleessine naannoo isaatiitti karaa furachuu danda'u
gochuudhaaf manni murtii aadaa eegalame kun cimee akka itti fufu kana lafa qabsiifna jedhanii sabboonummaa Oromummaallee sabboonummaa Itiyoophiyummaallee cimsuudhaaf kanallee hojjanna jedhanii waan hedduu kaasan gaamuusaa. Isaanii kan erga muudamaniiti kakuu raawwataniin booda amaana guddatu natti kenname jedhanii pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa irra deebiidhaan filataman Shimallis Abdiisaa haasawaa guddaadha kan taasisanii haasawaa isaanii kana miidiyaaleen adda addaa bu'uureffachuudhaan dhama dubbii achi keessaa fuudhanii gabaasaniitiin jiru kallattiidhaan tamsaasaatiin ture jenneerra OBN miidiyaaleen kanneen biroollee kan tamsaasaa akkasii miidiyaalee maxxansaa keessaa waa'ee muudamaa fi haasawaa obbo Shimallis pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa kan haasawaa isaanii bifa maxxansaatiin yaada kan dhiyeesse gaazexaan Addis Zamanii gaazexaan Addis Zamanii gara fuullee keessaatti fuula lammaffaa irrattidha bal'inaan haasawaa isaanii qabateetiin kan dhiyaate maaltu nurraa eegama kan jedhanii fi dhimmoota badhaa isaan kaasanii fuula lammaffaa irratti bal'inaan afaan Amaaraatiin dhiyeesseera gaazexaan Addis Zaman maal jedhanii dubbiin ijoon isaan kaasan dhimmoota ammatti kaafte kanaan dabalatatti sadarkaa naannoo Oromiyaatiinis ta'ee sadarkaa biyyoolessaatiin nageenyaa fi misooma amansiisaa dhugoomsuudhaaf xiyyeeffannoo kennanii hojjenna jechuu isaaniiti bal'inaan gaazexaan Addis Zaman kan kaase hojii guddatu nurraa eegama jedhanii keessumattuu gama nageenyaatiin gama misoomaatiin mootummaa haaraa hundeeffameerraa uummanni waan badhaa akka eegu quba qabna kanarratti xiyyeeffanneetiin hojjenna jechuudhaan haasawaa isaanii kana keessatti kaasaniiru biyyi qabnu takkatti jedhanii biyyi waliin qabnu takkattiidha biyya teenya tana waliin qabnu keessumattuu akka seenaa mul'isutti aarsaa fi aarsaa boonsaa asiin dura kafalameen biyyattii turte as geette tana ammas itti ufsisuudhaan dhaloonni ammaatis kutannoodhaan hojjenna jechuudhaan kana kaasuu isaanii gaazexaan Addis Zaman barreeffama isaa kana keessatti eereetiin jira keessumattuu yeroo ammaa kana qormaata nageenyaa kan ta'ee fi birmadummaa biyya keenyaa siyaasaatiin kan jiru gareen shororkeessa adda bilisummaa Tigraay TPLF rakkoo inni uumaatiin jiru kana humna nageenyaa wajjin raayyaa ittisa biyyaa wajjin ta'uudhaan akkuma deeggarsi uummata naannoo Oromiyaa bal'inaan godhamaatiin ture kun uummanni biyya keenyaa kanneen birootis gochaatiin jiru kun hojiin kun ammas cimeetiin itti fedhan tokkummaa fi birmadummaa biyya keenyaa eegsisuudhaaf jedhaniitiin haasawaa isaanii kana keessatti eeraniitiin jiru hojii hangammaa jalqabbiirra jiran kan amma tareetii sirna haqaatiin wal qabsiiftee amma kaafte kanas gaazexaan Addis Zaman kana keessattis haasawaa isaanii wabii godhachuudhaan barreesseetiin jira bal'innaanii hojiiwwan gama kanaan jalqabne kanneen cimsineetti fufna dogongorawwan asiin dura turan irra deebinee sirreessuudhaafis kutannoodhaan hojjennanii caasaa keenya sirriitti sakattaane inni hojjennaniitiin bal'inaan kaasaniitiin jiru haasofni isaanii waan badhaadhaaf keessaa kan qabate gama diinagdeetiinis wal qabatee mootummaa isaanii yeroo ta'an waan irratti xiyyeeffatee hojjetu kaasanii jiru haasofni isaanii miidiyaalee garaagaraatiin dhiyaate kun akka eerutti oomishtummaa cimsuu irratti oomishtummaa guddisuu irratti xiyyeeffannee hojjenna jedhanii keessattuu oomishaalee gara biyya alaatti ergamanii sharafa biyya alaa argamsiisan akkasumas oomishaalee biyya keessa oomishamanii isaan biyya alaatti galan doolaaraan galan sanii sambisuu danda'an irratti illee xiyyeeffannee hojjenna jedhanii keessattuu qonnaaf xiyyeeffannaa olaanaa kennee hojjenna jedhan oomishtummaa qonnaa guddisuu irratti teekinooloojiiwwan qonnaa garaagaraa bal'inaan dhiyeessine oomishtummaa guddifna jedhanii teekinooloojiiwwan jallisii garaagaraa bal'inaan hawaasni akka fayyadamu xiyyeeffannaa hojjenna jedhanii qamadii jallisiidhaan bona bal'inaan yeroo jalqabaatii fi bona darbe kana oomishamaa ture kana warra kana hojjetillee galatoonfatan ogeeyyii hojii kana milkeessanii baran ammoo caalaa irratti xiyyeeffannee hojjenna waan jedhu kana cimsinee itti fufna waan jedhu kaasanii jiranii kana maleellee wabii midhaan nyaataa mirkaneessuudhaaf hawaasa rakkoo wabii nyaataa qabu kanas rakkoo kana keessaa baasuuf xiyyeeffannaan akka hojjetamu naannoo magaalaatitti qaala'insi jireenyaa jira kanas furuudhaaf xiyyeeffannaa guddaa hojjenna jedhanii bu'uuraalee misoomaa akka daandii dhaabbilee fayyaa ifaa bilbila kanas waliin gahuudhaaf bal'inaa hojjenna jedhanii misooma namaa keessattuu barnootaan kan wal qabatu kunillee dhimma xiyyeeffannaa olaanaan yeroo itti aanutti hojjetamu jedhanii kaasanii barnoota gaafa jedhamu waliin gahiinsa hawaasa hundaa bira akka ga'ullee goona jedhanii qulqullina isaallee akka fooyya'u rakkoo qulqullinaallee qaba barnoonni kanas furuuf bal'inaa
hojjanna jedhanii naannoo magaalotaatti illee xiyyeeffannaa guddaadhaan hojiin guddaan akka hojjetamu magaalota iddoo jireenyaaf tolu iddoo jireenyaaf mijatu gochuu hojjanna jedhanii kana maleellee magaalonni Oromiyaa baay'een isaanii hawaasni Oromoo baay'inaan keessan turre kana dura akka hawaasni Oromoo bal'inaan galee Oromoo akka orgaan Oromoo akka jedhan magaalota Oromoo akka fakkaataniif xiyyeeffannaa guddaan hojjanna jedhanii jiru gama investimentii gama fayyadamummaa dubartoota akkasumas gama sirna haqaa caalatti cimsuu tajaajila lammummaa kanaaf kan kana fakkaatanillee bal'inaan hojjanna jedhanii Muusaa. Iyyan badinaan kaasanii kan mootummaalee naannolee kanneen birootis waan laalluu fi muudama miseensota kaabinee isaaniittis dhiyeessaniiru. Pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa miseensota kaabinee isaan dhiyeessan kana muudama isaan dhiyeessan kana caffee fudhatee fi raggaasisee fi jira. Ittaana pirezidaantii gochuudhaan kan muudamaaf isaan dhiyeessan Awwaluu Abdii ittaana bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa ittaana pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa ta'uudhaan kan muudamanii akkasumas muudamni kuuwwanis akka mul'isutti cuunfaan isaa rakkoolee tariitii waggootii sadan darban keessa darbanii calanqisan Oromiyaan akka beektutti badhoodha. Godinaalee hedduu qabdi. Fedhii uummata Oromoo godinaalee kanneen keessa jiraatutis bifa tariitii deebii kennuu danda'uun miseensonni kaabinee muudaman kunneen hanga danda'ametti kallattii deebii deebisuu danda'uun haala kanaan muudamni kun kan dhiyaate baay'een kan irraa ka'uudhaan maaltu ilaaluun danda'ama. Waggoottiiwwan sadan darban keessatti tariitii godini bakka bu'ummaa kaabineellee hin qabne jiraachuu mala kanaafis deebii kan kennedha. Miseensonni kaabinee isaan amma pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa dhiyeessan kun waan gaariidha kan jedhu hiika akkasiis kan qabu ta'uu isaati Muktaari. Tole egaa kanaanis wal qabatee bakka bu'ummaadhaan hanqinni hin jiru godinni hundi bakka bu'ee jira karaa jedhuun gaafiin miseensi mana marii miseensi caffee tokko kaasanii kanaafis bakka bu'aan mootummaa caffeetti jechaadha. Obbo Fiqaaduu Tasammaa deebii kennanii jiru. Muudamni kun gaafa tolfamu haga danda'ametti bakka bu'ummaa kallattii hundaa bakka bu'ummaa godinaalee hundaa eeguudhaa fi yaaliin guddaan godhamuu isaa kaasanii jiru. Akkasumas hirmaannaa amantii illee laallamee jira jedhanii kaasanii gabaasni miidiyaaleen garaagaraa gabaasan akka eerutti jechaadha. Kana malees yeroo jalqabaatii fi dhaabbilee mormitootaa irraallee namni tokko miseensa kaabinee mootummaa naannoo Oromiyaa ta'uudhaan muudamanii jiru. Obbo Araarsoo Biqilaatii ABO irraa jechaadha adda bilisummaa Oromoo irraa miseensa kaabinee ta'anii filamanii jiru. Egaa kaabinoonni hundaa'anillee waan amma kallattiiwwan taa'e kanaani waan mootummaan bakkaan ga'uuf hojjete kana bakkaan ga'uuf akka hojjetanillee dhaamamee jira. Egaa kana fakkaata gaa Muusaa. Caffeen pirezidaantii fi miseensota kaabinee qoftiidhaa miti kan filate caffeen haaromfni kun jechaadha. Afyaa'ii fi ittaana afyaa'iitis filateetiin jira. Afyaa'ii caffee Oromiyaa haarotanii kan filatamanii adde Sa'aadaa Abdurrahmaanii isaanis sirna kakuu raawwataniitiin jiru. Afyaa'onni kan filatamuun booda irra laallaa kan kanneen biroollee Oromiyaa irraa kan eegale adde Sa'aadaadhaan kan eegale naannolee birootti illee irra caala akka odeeffannoon gabaasa miidiyaalee irraa argadhe hubachiisutti kan Muktaar dubartoota jechuun danda'ama irra caalaan bakka hedduutti afyaa'ii ta'anii caffeewwan haarawaa yookaan mana marii haarawaa sadarkaa naannoleetti hundeeffame irratti kan ifoomsu taansee kan Oromiyaatti taansee kan mootummaan sadarkaa magaalaatiin yookaan bulchiinsa sadarkaa magaalaatiin kan hundeesse bulchiinsa magaalaa Finfinneeti. Isa kan laallu bulchiinsi magaalaa Finfinnee filannoo marsaa jaffaa bardeen gaddaa taasifameen taanuudhaan sadarkaa magaalaatiin miseensota 138 kan qabudha. 138 kanatu wal ga'e jechaadha. Isaan kanatu kan afyaa'ii ittaana afyaa'ii fi akkasumas kaantibaa waggoottiiwwan 5 ta'anii fi bulchiinsa magaalaa Finfinnee
bulchan kan filate jechaadha. Muudamas kan raggaa'ise. Haaluma kanaan ammas irra deebuudhaan Aadde Adaanech bulchiinsa magaalaa Finfinneetti kan filatamanii kaantibaa ta'aniitiin duraan ittaantu kaantibaa turanii waggaa tokko darbe irraa eegale. Ittaantu kaantibaa turanii amma gara kaantibaa guutuutti ol muudaman. Hojii fakkeenya gaarii hojjechaatiin jiran miti achirratti ka'eera seenaan jireenya isaanii akka hubachiisutti ammas ga'umsaan hojjechuudhaaf dandeettii fi ga'umsa guutuu qaban jedhameetiin dhiyaatanii kana fakkaata kan magaalaa Finfinneetis haalli caaseffamaas ta'ee miseensa kaabinee achiin booda isaan dhiyeessanis manni marii bulchiinsa magaalaa Finfinnee kun raggaa'isee fi jira muudama isaanii kana taansee kan Oromiyaatti bulchiinsa magaalaa Finfinneeti hundeessuu isaa haala hundeeffama bulchiinsa haarawaa magaalaa Finfinnee kana OBN dabalatee televezyiiniin bulchiinsa magaalaa Finfinneetis akkasumas EBS fi Faanaan Waaltaanis kallattiidhaan tamsaasaatiin turani. Ajandaa guddaa ture jechuu hin danda'ama. Tibba kana keessa miidiyaalee wal harkaa fuudhanii haala kanaan tamsaasa kallattiitiin uwwisa kennaniiftu jira kaa Muktaare. Magaalaan Finfinnee magaalaa guddittii Itoophiyaati. Jiddugala diinagdee Itoophiyaati. Jiddugala siyaasaa Itoophiyaati. Jiddugala waan hundaati jechaadha. Akka tasaa argaminni isii illee garuma seentarii biyyaatitti lafa siiqu naannolee gara hundaatiifuu jiddugala lafa ta'uu dandeettu. Oromiyaaf illee handhuura Oromiyaati. Lafti kun lafa Oromoon kaleessa irra bulee Oromoon itti irreeffataa ture. Kanaaf siyaasa Oromoo keessatti illee bakka guddaa qabdi. Siyaasa biyyaa keessatti illee bakka guddaa qabdi. Namni xiyyeeffannaa addaatii hordofaa ture jechaadha. Hundaa'insa mootummaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee kana jechaadha. Egaa hundaa'insa mootummaa kanaa irratti Aadde Adaanech gaafa filamanii Finfinneen teenna maraa nu geetti hunda kennaa nu geetti waan jedhuun dubbatanii. Egaa kabiraa gaafa isaan muudaman illee yaanni bal'aan kenname maalinni Adaanech akka tasaa waggaa tokkoo fi dursanii hojjechuudhaaf carraa argatanii jiru. Hojii guddaa akka hojjetan gaafa yaanni irra kennamu namoonni maal jedhanii hojii guddaa hojjetanii jiru. Hojii fakkeenyummaa qabu. Haadha hiyyeessaatii hiyyeessa ija addaatiin ilaalanii kanaaf abdii guddaa irraa qabna waan jedhu miseensonni bal'inaan kaasaa turanii kanumarraa ka'e sagalee guutuun jechaadha ka filamanii isaan illee maal kaasanii fuula duratti waan ummanni magaalaa jiraataa magaalaa Finfinnee waan inni fedhu adda baafannee waan inni barbaadu jijjiirama inni barbaadu adda baafannee isarra hundoofneetiin gaafii ummataa kana deebisuu fi hojjanna jedhanii carraa kan hawaasni illee waan naa kennee ulfaadhaa jedhanii gaafii keessan deebisuuf hojjanna jedhanii dadhabbii fi fannaa tokko malee nuffii tokko malee halkanii guyyaa hojjannee isin tajaajila waan jedhullee bal'inaan kaasanii jiru. Waa jajjabeessuu waa dhaadhessuu toora kanarraa baanee toora jidduu irratti middle ground isa jedhamu jechaadha siyaasaadhaani toora dhaadhessuu waa jajjabeessuu kana keessaa baanee toora jiddu galeessaa irratti hojjannee uummata keenya tajaajiluuf deemna jedhanii Finfinnee keessatti aadaa dimokiraasii illee gabbisuu fi hojjannaa bifa haarawaan kan hundeessuuf deemna jedhanii tajaajiloota garaagaraa magaalaan Finfinnee magaalaa guddaadha. Magaalaan meetiroopolitaaniidha. Magaalaa guddaa rakkoo mana jireenyaa bal'atu jira. Bu'uuraalee misoomaa garaagaraa waliin ga'u irratti rakkoo hedduu jira. Haasofni isaanii miidiyaalee garaagaraatiin dhiyaate akka eerutti yeroo ta'anutti mana jireenyaa rakkoo kana furuu irratti bal'inaan hojjannaa tajaajila bishaan dhugaatii akkasumas ifaa tajaajiloota garaagaraa bal'inaan hawaasaan ga'uuf hojjannaa hujumaata illee sirreessinee malaammaltummaa illee balleessuudhaa fi xiyyeeffannaa olaanaan hojjanna jedhanii isaan illee kaabinee hundeeffatanii jiru. Kaabinee kana keessatti illee yeroo jalqabaatiif jechuun danda'ama bulchiinsa magaalaa Finfinnee keessatti mormitoonni namni lama miseensonni mormitoota paartii Abin jedhamurraa namni obbo Yusuf Ibrahim jedhamanii hoogganaa abbaa taayitaa bulchiinsa qabeenya mootummaa ta'anii muudamanii jiru. Akkasumas paartii Izemaa jedhamurraa obbo Girmaa Seifuu hoogganaa biiroo investimentii bulchiinsa magaalaa Finfinnee ta'uun muudamanii jiru. Afyaa'ii magaalaa Finfinnee kana ta'anii ka muudaman ammoo dhalattuu naannoo Beenishaanguliiti. Warri yaada kenne maal jedhe ka hundaa ta'uu kenna argisiisa muudamni kunillee vaaraayitii isaa waan jedhullee kaasaniiru Muusaa. Gara naannolee kanneen birootti yommuu ceenu mootummaan naannoo sadarkaa naannoo Amaaraatiinis hundeeffameetiin jira. Manni marii filannoo marsaa jaaffaan bardeen gaddaa filatame kanatti aanuudhaan akkuma Oromiyaatii fi
bulchiinsa magaalaa Finfinneetti kan walgayii isaa jalqabaa taa'een pirezidaantiis dabalatee miseensota kaabineetii fi akkasumas afyaa'ii fi taantota afyaa'ii filateetiin jira. Sadarkaa naannoo Amaaraatiin mootummaan naannoo hundeeffamuu isaati. Mootummaa naannoo Amaaraa pirezidaantii haaraa filate. Pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Amaaraa ta'uudhaan kan filataman Dr. Yiliqaal jedhamu isaantu filatame. Maqaan kun asiin dura bal'inaan dhagamaatiin turre heedamaatiinis uummata biratti waan hin turredha. Sirni kakuutis raawwataniiru. Pirezidaantii naannoo Amaaraa ta'anii erga filatamaniin booda haasawas taasisaniitiin jiru. Naannoleen gara biraallee Gaambeellaa naannoleen garaagaraa illee filatanii jiru. Hundaafuu hojiin mootummaa haaraa hundeessuu kun bal'inaan hawaasa biratti eeggamaa turee jira. Amma inni xumuramee jira. Dursireetti waan maaltu eeggama kan jedhutti ce'uu kennan dura naannoon Badhaadhe Gaddaa of dandeetti hundeeffame naannoo Sidaamaatis manni marii isaa ol gaheetiin jira. Pirezidaantii fi akkasumas afyaa'ota filateetiin jira. Naannoo Sidaamaatti afyaa'ii ta'anii kan filataman dhiira akka naannoo Amaaraatiif bulchiinsa magaalaa Finfinneetii fi akkasumas Oromiyaatii miti obbo Zannabaa Zarfaa jedhamu. Isaantu afyaa'ii ta'eetiin manni marii naannoo Sidaamaa isaan muude afyaa'ii godhee jechaadha. Pirezidaantiin namuma duraatti itti fufan obbo Dastaa Lidaamoo. Pirezidaantiin Dastaa Lidaamoo jedhamu isaantu itti fufe akkasumas Gaambeellaanis obbo Umud Ujuluu pirezidaantii godheetiin filateetiin jira. Direedawaanis akkasuma manni marii ol gahee bulchiinsa haaraa hundeesseera. Kaantibaas taanaa kaantibaas afyaa'is naannoo bulchiinsa magaalaa Direedawaatti kan filataman dubartiidha achirrattis jechaadha. Naannoo Gaambeellaatti illee dubartiidha. Sidaamatu jidduu makame malee naannoo Sidaamatu jidduu makame malee kana yoo ilaaltu muuxannoo gaarii natti fakkaata. Wanti kun yommuu xiinxalline miidiyaaleen kavarejii guddaa kennaniiru. Amma ilaalte muuxannoon akkanaa kun jajjabaachuu waan qabudha. Waan aaga jechuun hin danda'amu. Manneetii marii kana sadarkaa amma biyyoota guddataniitiin warri hoogganu afyaa'is ta'ee yookaan speaker of house jedhu jarri kan hoogganani amma dubartoota yoo ilaalte jechaadha. Naannoo mana murtee kanattis yoo ta'e naannoo amma Ameerikaa fudhatu Nancy Pelosi nama akkaan cimaa ta'anidha. Nama cimtuu pirezidaantii chaalenji godhaa turan jechaadha. Keessattuu Tiraampiin. Seenetii naannoo manneetii marii Ameerikaa irra caalaa kan hoogganan dubartoota jechaadha. Kun muuxannoon akkanaa kun biyya keenya keessa jalqabamuun isaa waan aaga jechuun hin danda'ama. Amma gara dubbii duratti dhaabdeetti si ceessa. Maaltu eeggama kan jirudha. Mootummaaleen amma hundeeffamaniiru sadarkaa naannootiin mootummaa hundeessuuf nama muuduu qofxiisu hin taane maqaa namaa dha'uus qofxiisu hin taane muudama beeksisuu qofxiisu hin taane uummanni kun maal eegaatiin jira muudama kanarraa kan jedhu gaggabaasnee waan muraasa ilaalla Muktaare. Tole eegaa amma miidiyaaleen baay'een akka dhiyeessanitti warri filame kun pirezidaantoonni filaman akkasumas magaalota irratti illee kantiibonni filaman yeroo ta'an waan irratti xiyyeeffatanii kaasanii jiru bal'inaan. Keessattuu naannoo bu'uuraalee misoomaa kan irratti xiyyeeffannaa guddaan akka hojjetamu rakkoo naannoo rakkoon nagaa jiru irratti illee nagaa irratti xiyyeeffatamee akka hojjetamu baay'een isaanii kaasanii jiru. Garuu kun waan uummanni eegaa jiruuf waan uummanni fedhu wal simeeraa waan jedhu ilaaluun barbaachisaadha. Miidiyaaleen kana yeroo ta'anu sakatta'anii ilaalutu irra jiraata jechaadha. Amma hoo ilaalle hawaasa keessa maaltu jira jennee yoo fudhanne rakkoon guddaan amma cimaan hawaasni yeroo garaagaraatti bal'inaan kaasaa jiru miidiyaaleen dhiitee bariitee ka gabaasaa jiran tokko waa'ee qaala'insa jireenyaati jechaadha. Iddoowwan garaagaraatitti amma gatiin meeshaalee hawaasni guyyuu itti fayyadamu garmalee dabaleera dabalaas jira deemaa jira jechaadha. Daballiin kunin tarkaanfiin garaagaraa mootummaan fudhataa jiru jira. Mootummaan uummanni amma akka kun tasgabbaa'uuf barbaada jechaadha. Kanaaf wanni guddaan hawaasni eegu tokko kana jennee fudhachuu dandeenya. Kana duraallee miidiyaaleen gabaasaa turanii jiru. Kanallee miidiyaaleen jala bu'anii yeroo ta'anu keessatti illee dhimmi kun hagam xiyyeeffannaa argateera waan jedhu kana laaluun barbaachisaadha. Kabiraa ammoo waa'ee nagahaallee iddoowwan garaagaraa keessatti dhimmi nagahaallee xiyyeeffannaa guddaa dhimma barbaadu hawaasni nagahaan bahee galuu barbaada. Naannoo kanatti illee waan jiran irraa akka bal'inaan akka furamu hawaasni barbaada. Iddoowwan tokko tokko darbee rakkoon nagahaa waan jiruuf jechaadha. Dhimmi guddaan gara biraa hojii dhabdummaadha.
hojii dhabdummaan bal'inaan jira guutuu biyyaa keessatti kallattii hundaanuu dhimmi kunillee dhimma xiyyeeffannaa ol aanaa barbaadu yeroo taanu keessatti kanatu eegama. Dhimmoonni gara biraa gaaffii bu'uuraalee misoomaa bal'inaan jira, gaaffiin barnootaa, gaaffiin fayyaa, gaaffiin daandii kunillee dhimma bal'inaan barbaachisu. Kabiraa immoo tajaajilli hawaasaa kennamu kuni qulqullina saffisaa ta'uu haqa qabeessa ta'uu naannoo kanatti illee baay'ee isaa harkifataadha. Kanaan wal qabatee malaammaltummaan bal'inaan jira, sirni haqaa harkifachuun jira. Kanaan wal qabatee fedhii guddatu jira. I think yeroo taanu keessatti baay'een isaanii hooggantoonni filamanii dhimmoota kanneen tuttuqanii jiran akka irratti xiyyeeffatanii hojjetanii miidiyaaleen kanneen jala bu'anii fedhiin hawaasaatii fi karoorri mootummaa kun wal simuu isaa hagam akka fedhii kana deebisaa akka jiru gabaasatu irraa ergama waan jiru dabaluun isaa. Mootummaalee sadarkaa naannootiin amma hundeeffaman kunniin hojii guddatu eeggata jechaadha. Amma rakkoon qaaleensi jireenyaa, rakkoon diinagdee, rakkoon nageenya wal qabatu bakka adda addaatti kan mudatu kana faana wal qabata jechaadha. Caasaan moofaan kun itti dhufeetiin jira. Caasaan TPLF duraan diriirse kun humna namaatiin isaa ta'u maaliin kan itti dhufee ture jechaadha. Kanaaf hunda isaa jechuu kennaa miti. Bakka hedduutti gufuu jijjiiramaa kan ta'eetiin jiru caasaa kana sirriitti sakatta'amuu qaba. Kanaaf miidiyaaleen jala bu'anii gabaasuu qabu. Miidiyaaleen akka gabaasaniif immoo mootummaaleen sadarkaa naannootiin hundeeffaman kunniin bilisummaa miidiyaa eeguu qabu. Rakkoon bulchiinsa gaarii miidiyaan xiyyeeffatee irratti akka hojjetu, rakkoo gufuu sirnichaa fi jijjiiramaa ta'an irratti xiyyeeffatee miidiyaan akka hojjetu, miidiyaan tareetii daangeffamuu qabu kallattii kanaan jechaadha. Kanaaf miidiyaaleen illee sodaa tokko malee gama mootummaatiin ilaaltu fedhii guddatu jira. Rakkoon bulchiinsa gaarii irratti miidiyaaleen xiyyeeffatanii akka hojjetan gochuu irratti tareetii sirna bulchiinsa miidiyaalee irrattidha. Rakkoon guddaan kan jiru ani fatillee gaazexeessitoota bulee jira hin beekna. Sirna bulchiinsa miidiyaalee irratti xiyyeeffannoon guddaan kennamuu qaba. Dhimmi itti aanu akkuma baramee dhimma Afrikaa itti aansinee ilaalla. Afrikaa keessaa dhimmoota tibba kana deemaa jiran keessaa dhimmi guddaan tokko Suudaanii keessatti torban tokko dura fonqolchi mootummaa yaalamee fashalaa'ee jira. Kunin mootummaa Suudaanii mootummaa kichuu miila lamaan hin dhaabanne daddaaqaa jiru. Saniif sodaa guddaa uumeera jechaadha. Maaltu dhufinna laata? Sababa kanaan jijjiiramni biyyattii keessa yaalamaa jiru duubatti deebinnaa laata sodaan jedhu jiraachuu isaa miidiyaaleen baay'een akka Aljaziraa, BBC faati, CNN faati bal'inaan gabaasaa turanii jiru. Kanumaan wal qabatee ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed illee uummata Suudaaniitiif dhaamsa dabarsanii jiru. Itoophiyaan illee Suudaan illee jijjiirama keessa jirraa, ce'umsa keessa jirraa. Qorumsaalee amma mudatanii jiran kana ummattoonni lachuu keessaa ba'anii gara gaariitti akka ce'anii abdii qaba jedhanii uummanni Suudaanii uummata cimaadha. Ummata jaalannu, ummata wal jaalannu, gugaan gaarii hawwinaa fi rakkoo isa mudataa jiru kana qorumsa isa mudataa jiru kana ummata ciminaan keessa bahee danda'u jennee amannaa kanallee hawwinaaf dhaamsa jedhu dabarsanii Muusaa dhimmi guddaan tokko kana. Ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed kan barreeffama gabaabaa afaan Arabaatiin kan barreessaniitiin maxxansanii ejjennoo Itoophiyaa mul'isa. Barreeffama fuula tiwutaraa isaaniitti kallattii kanaan kan barreessan afaan Arabaatiin ta'uun isaa adda taasisaa akkasumas dhaamsi isaanii kan kaafte kanaan dabalataan maal jedhanii jijjiirama keessa jiraachuu erga kaasaniin booda lammiiwwan mootummaan Suudaan jiran mootummaan ce'umsaa Suudaan rakkoo keessoo fi kuudhaaf dandeettii ta'e ga'umsa sirriitti qaban. Rakkoon keessoo Suudaan lammiiwwan Suudaaniitii fi mootummaa Suudaaniitiin hoggansa Suudaaniitiin hiikamuu qaba malee tuqaa fi tuttuqqaa biraatiin fala kan argatu akka hin taane hubatamuu qaba jedhaniitiin kaasan. Kun ejjennoo Itoophiyaati ta'uu isaati dhaamsi isaanii kan hubachiisu. Asirratti maalidha kaasuun kan danda'amu tarii jiddu lixummaa qaama biraatiin irraa hoggansi yeroo ce'umsaa Suudaan kun asiin durallee yeroo mootummaan ce'umsaa kun akka hundeeffamuuf Itoophiyaan gahee guddaa gumaachiteetiin jirti. As yeroo dhiyoonas jechaadha baatiiwwan muraasa darbanii asitti sarara isaa irraa waan ba'an fakkaata. Kanaaf mormiinis bakka adda addaatti hammaateetiin itti dhufe. Kanaaf jijjiirama Suudaanii daddaaqsaatiin jira jechuun ni danda'ama. Miidiyaaleen baay'een
xiinxaltoonni hedduunis akka kaasanitti kanarraa ka'uudhaan hanga fonqolcha mootummaa yaaluutti taasifameetiin jira. Qophii keenya sona miidiyaa torban darbeetiin bal'inaan kan kaafne ammatti ajandaa godhachuu baannus fonqolcha mootummaatiin as biyyattiin tasgabbiin arganne. Bakka adda addaatti kan mormiin hawaasaa cimeetiin itti fufeetiin jira. Keessumattuu baha Suudaan irratti qoomoon gosni beejaa jedhamu. Of dandeenyeeti hoo karaa walqixxummaa fi karaa fayyadamummaa keenya mirkaneessineen tajaajila akkasii yoo arganne of dandeenye biyya addatti jiraniitiin kallattii kanaan miidiyaalee Suudaan ibsu nafin bal'inaan gabaasaniitiin jiru. Kan Aljaziiraa illee gabaaseetiin jira jechaadha kaa Muktaari. Keessoo Suudaan waan baay'een laaqameetiin jira jechuun danda'ama. Ejjennoon Itoophiyaa jidduu lixummaa tokkoon malee lammiiwwan Suudaanii dhimma keessoo isaanii ta'e furmaata kaayuu hin danda'an kan jedhu yommuu ta'u gama tariitii baatiiwwan muraasaan asitti dhimma hidha guddicha haaromsa Itoophiyaa faana wal qabatee kasii michoomteen biyyoollees Ijiptii fi Ameerikaan immoo yaada biraatiin barbaadu. Mootummaa akka barbaadanitti asii achi gaggaragalchuu barbaadan Suudaan keessatti akka hundeeffamu barbaadu. Kanaafis ta'uu hin oolu mari'achiisaa dhimma nageenyaa mootummaa Ameerikaa tibba kana keessumattuu pirezidaantii Ijiptii Abdul Fattah al-Sisi wajjin bakka tokkotti wal arganiitiin wal mari'ataniitiin jiru. Ameerikaa fi Ijiptii mootummaa siviilii yeroo ammaatti ce'umsarratti argamu kana akka bu'uura qabatuuf hin deeggarraa jiran. Maal jechuudha kuni tariitii Ameerikaan fedhiisii kan barbaaddu Suudaan mootummaa akkamitti hundeeffamuu barbaade kan jedhu kan barbaaddu karaa Ijiptiitiin dhufteetiin ergatte akka waan keettichoo ergattu jechaadha akka waan qaama ergatti kan ergamtuuf immoo Ijiptii kallattii kanaan hin deeggarra jechuun isaanii hiikaa kana. Kun maalidha ejjennoo Itoophiyaan qabatte faana kan walitti bu'e jechaadha. Ejjennoon Itoophiyaan dhimmi keessoo Suudaanii lammiiwwan Suudaaniitii fi hooggantoota Suudaaniitiif fal argata kan jedhu yommuu ta'u Ijiptii fi Ameerikaan immoo ergamtuu Ameerikaa kan taate Ijipti immoo ejjennoo Ameerikaa as fudhattee kan baatu kallattii kamiin deemti hin deeggarra akka bu'uura qabatuu fi jechuun mootummaa ofii barbaaddoo itti jira jechaadha keessumattuu jechaadha. Ameerikaanii keessumattuu badheen gaddaa dhimma waliigaltee qophii keenya sona miidiyaatiin yeroo isaan ilaalleerra Israa'el faana taasiftes dabalatee pirezidaantii duraanii Omar al-Bashir aangoorraa waggaa lamaan dura ari'amanii fi mana hidhaatti argaman gara mana murtee idil addunyaatti geessu faana ol qabatee mormii hamatu jira gosa isaanii keessaa jechaadha. Ka'eetiin Suudaaniin boqonnaa dhabsiiseetiin kan jiru waan guddaadha jechuun hin danda'ama. Dhimmi Suudaaniitis itti deemaatiin jira akkuma miidiyaaleen hedduu gabaasanitti yeroo biraattis deemuun keenya nafu kanumaan gara Afrikaa keessaa sun bahin taansanii gabaabsanii kan laallu Tuniiziyaa ta'a Muktaari. Tole egaa Tuniiziyaan waggaa 10 dura jijjiirama biyyoota Arabaatiif fakkeenya ta'e Tuniiziyaa keessatti eegalame jechaadha. Yeroo san miidiyaaleen bal'inaan gabaasaa turanii jiru. Warraaqsi Araboota Arab Spring jedhamee kan beekamu Tuniiziyaa keessatti jalqabee achi akka ibidda laboobaa addunyaa Arabaa hunda waliin ga'e jechaadha. Warraaqsi suniin bakka baay'ee keessatti ammoo bakka hin geenye akkuma beekamu Liibiyaan sababa warraaqsa saniin diigamtee Siiriyaan sababa warraaqsa saniitiin diigamtee haftee Yaman keessatti rakkoo dhufe hin beekna. Garuu maal inni gaafii haqaa qabatee uummanni ka'e jechaadha. Gaafas biyyoonni Arabaa baay'een isaanii sirna dimokiraasii hin hundeessine bulchiinsa abbootii irree jala jiranii. Warri Tuniiziyaa gaafas garuu karaa sirnaawaa ta'een bulchiinsa gaafas irra ture ofirraa fonqolchanii heera mootummaa haaraa hundeeffatanii tasgabbii isaanii eeggatanii dhagaanii jiranii. Garuu ji'a lama dura wanti addaa tokkotu mudate jechaadha. Miidiyaaleen baay'een gabaasanii jiru. Tibba kana keessattuu Aljaziiraa fi BBC'n faati bal'inaan xiyyeeffannaan akka gabaasanitti pirezidantiin biyyattii pirezidantii Kaayis Sa'iid namni jedhamanii mana marii paarlaamaa biyyattii ittisan jechaadha. Paarlaamaa biyyattii hojiirraa ittisanii mootummaallee hojiirraa dhaabanii rakkoo malaammaltummaa hamatu jira karaa jedhuun jechaadha. Ka dhaabanii paarlaamaan biyyattii ji'a tokkoof hojiirraa akka dhaabatu ajajanii mootummaallee akka dhaabatu godhanii amma garuu ji'a lama caalee jira. Furmaanni kennan hin jiru. Inuma wanti pirezidantichi itti siiqaa jiranii aangoo dhuunfachuu barbaadanii waan jedhu gara boodaa kana maal kaasan heera mootummaallee nan jijjiira jedhanii heera mootummaayyuu irra jireessaan ittisanii labsiin bulchaa jiru jechaadha.
maal wanti isaan kaasan pirezidantiin aangoo gayaa hin qabuudha amma sirriitti bal'inaan gadi baamee hin haasaamne malee Aljazeeraan fa'aati akka gabaasanitti Kaayis Sa'iidii heerri mootummaa Tuniiziyaa pirezidantiif aangoo gayaa hin kennuu kaabinee ajajuu hin danda'u kaabinee walitti qabuu hin danda'u waan jedhu kana fedhii qabani heera mootummaa karaa kana sirreessanii aangoo isaanii dabalachuu barbaadanii mootummaa fonqolchanii waan jedhutu ka'aa jira garuu wanti nama ajaa'ibu namni kunin hayyuu seeraati profeesara seeraati yuunivarsiitii Tuniiziyaa keessatti achirraa gara pirezidantummaatitti dhufanii wanni akka tasaa ammoo gaafa heerri kun bocamullee namoota heera kana bocan keessaa tokko namoota heera kana tolchan keessa jiranii gaafa san pirezidantii ta'a jedhanii hin yaadne jechaadha Kaayis Sa'iidiin waama aidiyaal ta'e waan gaariidha jedhanii yaadanii garee isaanii walii hojjetanii gaafasi amma gaafa isaa irra dhufanii teessoo irra ta'anii gaafa laalanii pirezidantiin aangoo jabaa akka hin qabne arganii amma labsiidhaan aangoo fudhachuuf deemaa jiru paartileen siyaasaa garuu kana dura dhaabanna jedhanii gamtaa hundeeffatanii jiru dura dhaabannee uummata hiriira baafnee mootummaan gara aangoon gara paarlaamaatti akka deebi'u namni tokko paarlaamaallee dhuunfatee qaama raawwachiiftuu qaama seera hiiktuu seera baaftuu hundasaa dhuunfachuun irra hin jiraatu kun dimookiraasii balleessaa gamtaadhaan dura dhaabanna waan jedhu kaasuu isaaniiti miidiyaaleen baay'een ka gabaasan erga dhiibbaan biyya keessaa biyya alaati aangoo walitti qabatan jedhutti cimee booda pirezidantii Kaayis Sa'iidiin maal godhani ministeera muummee haarawaa muudaniiru tibba kana jechaadha dubartii muudanii Naajilaa Baawdeen nama jedhamu muudanii Tuniiziyaa keessatti dubartii ministeera muummee taate jalqabaati addunyaa arabaa keessatti illee forzaat maater Tuniiziyaa qofa miti garuu muuxannoo guddaa nama qabu miti jedhamaa jira namni kuni mootummaa akka hundeessan yeroo gabaabaa keessatti illee itti himanii jiru. Kanumaan gara dhimma keenyasa xumuraatti ceenaa yaa'ii waggaati kan dhaabbata mootummoota gamtoomanii qophii keenya sona miidiyaa torbaan darbeetiin ka'ee galamuu isaatii kan laalle amma xumurameetiin jira. Yaa'ii dheeraadha. Hooggantootiin gara biyyoota 100 olii fi akkasumas bakka bu'oonni sadarkaa ministeerotaatiin irratti hirmaatan hedduutu irratti hirmaate. Akkuma beekamutti kan dhaabbanni mootummoota gamtoomanii miseensota gara 193 qaba. Ragaaleen akka hubachiisanitti jechuudha. Walgahii kanarratti kan baay'ee kan nuffisiisu dura bu'ootaa fi akkasumas hooggantoonni biyyoota haasawa dheeraa taasisu. Haasawa dheeraa taasisu kunoo haasawa fi guyyaa guutuu haasawa dhageeffataa waltajjiidha. Namni waltajjii irratti hirmaate kanuma dhageeffataatiin oola. Seera yookaan qajeelfama dhaabbata mootummoota gamtoomaniiti. Jeneraal Assemblee'n jirri walgahii yaa'ii waliigalaati. Yaa'ii waliigala waggaati. Biyya Ameerikaa magaalaa Niw Yoorkitti waggaan kan taa'amudha. Kan baranaa yeroo 76 fi achirratti hooggantoota baay'eetu haasawa taasise Itoophiyaanis haasawa taasifteetiin jirti. Itoophiyaa bakka bu'anii waltajjii kanarratti kan hirmaatan itti aanaa ministeera muummeetii fi ministeera hajaa alaa Itoophiyaa obbo Dammaqaa Mokonnin haasawa bal'inaan taasisan keessatti dhamni dubbii ijoo isaanii haasawa isaanii kan ammaayidha. Itoophiyaa rakkoo yeroo mudatee fi jidduluxummaa qaama kamiyyuu hin barbaaddu jedhan. Jidduluxummaa qaama kamiitiifiyyuu hin eeyyamtu. Dhimmi keessoo Itoophiyaanotaan uffata argataniitiin ejjennoo cimaa Itoophiyaan qabatte haasawa isaanii kanan ifoomsaniitiin jiru obbo Dammaqeen jechuudha. Keessumattuu maayidha asiin dura qophii keenya sona miidiyaa yeroo adda addaatti hojjechaatiin turreen rakkoo nageenya Itoophiyaa mudateef jechaadha. Itoophiyaan hojii hojjechaatiin turte addunyaatti beeksisaatiin hin turreenne sirriitti qeeqnee sonnee soruun keenya yaadatama. Kanaafis fala kaanii haasawa isaanii kanaan sirriitti hooggantoota addunyaatti himaniitiin jiru. Shiraa fi dhara gareen shororkeessa TPLF bakka adda addaatti ofii hojjetaa gara mootummaatti miidiyaalee idil addunyaatti gargaarameetiin hojjechaatiin turu kanas sirriitti saaxilameetiin jiru. Bifa hubannoo kennuu danda'uun keessumattuu shirri jijjiirama kana gufachiisuudhaaf gareen shororkeessa TPLF hojjechaatiin ture raayyaa ittisaa keessumattuu kutaa waraana kaabaatti argamu gara waggaa 20 olitti achitti ture irratti haleellaan duubaan ta'ee inni raawwate kana hunda iccitiin sun hafin haasawa bal'aa taasisan kanaan ifoomsaniiru obbo Dammaqeen waa'ee jidduluxummaatiif waa'ee birmadummaa haala yeroo irrattis waa'ee gargaarsa namoomaa faana wal qabate ololli miidiyaaleedhaan
shiraa fi ergama TPLF kana galmaan ga'uudhaaf miidiyaalee addunyaa tokko tokkoon gargaaramanii ololoofamu kun sirri akka hin taane haasoo isaanii kanaan sirriitti hubachiisaniitiin jiru. Barreessaa olaanaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antooniyoo Guuteres dabalatee akkasumas daayirektara olaanaa gargaarsa namoomaa idil addunyaa fi akkasumas ministeerota biyyoota adda addaa wajjin mari'achuu isaanii immoo ambaasaadar Diinaa Muftiittu waa'ee xumuramuu walgahii kanaa ilaalchisuudhaan ibsa torbaanitti kennaniin eeranii kaa Muktaari. Tole egaa waa'ee Afrikaa illee kaasaniiru akka tasaa obbo Dammaqeen dhibee koovidiitiin wal qabatee Afrikaadhaa fi talaalliin gahaan dhiyaataa hin jiru. Warri talaallii oomishuu ofumaa numaaf jedhanii ofumaa of jaalachuudhaan ofumaa qofa itti fayyadamaa jiranii waan jedhu kanallee kaasanii jiranii. Egaa akka waliigalaatti akkuma reef kaaftee yaa'ii waliigalaa biyyoota gamtoomanii kuniin yaa'ii guddaadha. Idil addunyaatti yaa'ii guddaadha. Weebsaayitiin dhaabbata biyyoota gamtoomanii akka eerutti reef kaasuuf yaaltee jirta namoota 194 achirratti dubbatanii namoota kanneen keessa namni 100 dureewwan biyyaati head of state warra jedhaman jechaadha 52 ammoo dureewwan mootummaati head of government warra jedhaman jechaadha namni 3 ammoo pirezidantoota itti aantotaa namni 34 ammoo ministeerota sadarkaa garaa garaatti jiran jechaadha amma fakkeenyaaf nu bira ministeera Hajaa Alaa obbo Dammaqee Makonnanii tu haasawanii akkasuma irratti haasayanii egaa akka tasaa namoota kana keessa 194 keessa haasa'uuf dubartiin carraa argatte 18 qofa jechaadha. Kuniin dhaabbanni biyyoota gamtoomanii maal jedhee dubartoonni ammallee hoggansa irratti ga'a hin jiranii waan jedhu kaasee ajandaawwan gurguddaan irratti mari'ataa turan tokko waa'ee koovidiiti. Bal'inaanii dhibeen kun ammallee sodaachisaa ta'uu isaa biyyoota hiyyeeyyii gargaaruun barbaachisaa ta'uu isaa bal'inaan kaasanii jiru. Waa'een jijjiirama qilleensaallee ajandaa guddaadha waa'een nagahaa akkasumas rakkoowwan garaagaraa addunyaa qoraa jiran kanneen bal'inaan kaasanii jiru. Egaa guyyaa xumuraa kanarratti hoggantoonni biyyoota garaagaraa haasa'anii jiru. Kana keessaa tokko bakka bu'aa Kooriyaa Kaabaati. Kim Song nama jedhamu ambaasaadara Kooriyaa Kaabaati UN keessatti isaanillee yaa'u maruu hajama qabu dubbata jechaadha. Yaa'iin kun wanti yaa'ileewwan gara biraa irraa adda isa godhu biyyoonni hajama qaban dubbatan jechaadha dhimmoota garaagaraa waa'ee niwukileeraa waa'ee meeshaa waraanaati kakaasan biyyi isaanii tibba kana meeshaalee waraanaa garaagaraa gadi baaftee dhukaasaa jirti. Akkaan ammayyaa ta'anii waa'ee kanaa kaasan jechaadha nu niwukileera qabnaa biyya niwukileera qabu meeshaa waraanaa akkasii maaf yaalte jedhanii gaafachuun hin danda'amu mirga keenya yaaluun waan jedhu kaasanii jiru. Gama Siiriyaati illee ministeerri Hajaa Alaa Siiriyaa Faisal Makdaad maal jedhanii baqattoonni keenya gara biyyaa akka deebaniif haala mijeessinee jirra. Warri lixaa garuu lammiilee isaaniiti haala mijeessanii lammiileen keenya akka gidiraman godhaa jiru waan jedhu kaasanii. UAE'n ammoo United Arab Emirates ministeera Hajaa Alaattu bakka bu'anii waa'ee Iraanii kaasan. Waa'ee niwukileera Iraanii irratti mariin godhamaa jiru kuni warra lixaa qofa ta'uun qabu nullee itti galuu qabna hajaa keessaa qabna waa'ee Iraanii irra jedhanii. Iraanii sagantaan niwukileera isii sagantaan misaayilii baalistikii isii jiddu seentummaan isiin biyyoota Arabaa keessa seenaa jirtu kuni dagatamuu hin qabu xiyyeeffannaa barbaada. Dubbiin tunnillee nu laaltii keessatti hirmaachuu qabna waan jedhu. Wanti baay'ee nama gaddisiisu garuu waa'een warri Arabaa kana dura waa'ee Paalestaayinii bal'inaan kaasanii dubbatanii amma baay'ee wanti ka'een jiru ministeerri Hajaa Alaa Bahareenii dhimmi Paalestaayinii kun furamuu qabaa waan jedhu kaasaniiru. Isaan dhiyoo kana Israa'eloota walitti dhufeenya gaarii hundeeffatanii fi hogganii Israa'eloota yakku ittiin deemne dhimmi isaanii furamuu qabama jedhu salphisanii kaasanii kanarraa kaafe akka kana dura ajandaa guddaa miti gaamuusaa. Eeyyan waa'ee Filisxeemiin kaane barreessaa olaanaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antooniyoo Guuteresiinis dabalatee duraanii waa'ee Filisxeemiitiif nageenya Filisxeemii kaasaa kan turan hafuuran baafanne jechuun danda'ama. Pirezidaantiin Ameerikaa Joo Baayidenis dhimma kana ineerre maqama Itoophiyaatii fi Yemanii fa'aatiin turanii haasawa isaanii turtii yaa'ichaa irratti taasifame kana keessatti kanaan gamatti tariiti haasawa UAE'tiin kan wal fakkaatu pirezidaantiin Turkii achitti ministeerota adda addaa wajjin marataniiru. Recep Tayyip Erdogan waa'ee meeshaa waraanaatti kan kaasanii haasawa achirratti kaasan irratti keessumattuu maal jedhanii Recep Tayyip Erdogan
addunyaan tun tawwaliiniti jedhani addunyaan tun tawwaliiniti ta biyyoota shanii qof xiidhaan tiraniitiin kaasaniitiin jiru biyyooti shanan tun veto power jechuu isaaniiti isaan warrummaa sun ka olii gad oofu ta'uu hin qabdu addunyaan tana walitti qabna jedhaniitiin kaasanii haasaa waltajjii san irra baanii televezyiinii CBS faanas gaaffiif deebii taasisaniiru Recep Tayyip Erdogan waa hedduu kaasanii Turki meeshaa waraanaa keessumattuu farra misaayilaa ta'e Ruusiyaa irraa miti biyya kan biroo irraa illee bitatte qaama kamiinuu eeyyamsiifattu jedhan meeshaa waraanaa kamiin jedhanna akkamiin hidhachuu hin qabnu kan jedhu Awurooppaa fi Ameerikaan nu murteessuu hin qabdu jedhaniitiin kallattii kanaan kaasanii haasawa dhama qabu yeroo hin qabnu malee akkasumas pirezidaantiin Iraanis yaadachiisuudhaaf keessumattuu koovid faana wal qabatee qoqqobbiin Ameerikaan Iraan irratti yeroo koovidii kanatti murteesseetiin turte kaasuu dhabuun yakka guddaadha yakka ilmaan namaa irratti raawwatamaniitiin kaasanii pirezidaantii Ibrahim Raas eenyutti kan filatamanidha haasawa ajaa'ibaa hooggantoonni taasisan keessaa tokko kan Dimokiraatik Rippaabilik Koongooti torban darbees eeruudhaaf yaalleetiin turre sadaqaan barbaannu biyyoota guddatan irraa jiran isaanii sadaqaa wayituu hin barbaannu biyyoota guddatan irraa Afrikaan sadaqaa isinirraa hin barbaaddu chaaritii isinirraa hin barbaaddu jedhani qabeenya uumamaa gaa qabna hirmaannaan kenna fi xiyyeeffannoon guddaan kennamuu qaban fooyyofneetiin jirra baay'ee cimneetiin jirra namoota barsiisan illee hin qabna hirmaannaan keenya sadarkaa caasaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii keessatti guddachuu qaba murteessummaan keenya guddachuu qaba jedhaniitiin kaasan pirezidaantiin Dimokiraatawaa Rippaabilika Koongoo. Tole waa xiqqoo itti dabala Eertiraan ministeera hajaa alaatiin bakka bu'amtee Usmaan Saalih jedhamu ministeerri hajaa alaa Eertiraa isaan illee dubbataniiru wanti jabaan isaan dubbatan tokko maal ni waa Itoophiyaa kaasan waraana kaaba Itoophiyaatti naannoo Tigraayitti deemaa jiru kana TPLF tu kaasee jedhan TPLF kaasee warri lixaa TPLF bobaa jala qabataa jirtanii bobaa jalaa baasaa deeggarsa TPLF gootan kana dhaabaa waan jedhu kaasanii dubbatanii jiru waa'ee sochii mirga namoomaa kanaanis wal qabatee wanti kaasan jira yaa'ii waliigalaa kun akkuma jette reef kaasuu yaalteerta yaa'ii nuffisiisaadha torban lamaaf taa'ame Septembar 14 kaasee aga Septembar 27tti taa'ame biyyoota 193 kana keessa akka bakka bu'anii bakka bu'ummaa kan hin qabne amma warri taajabdummaadhaan hirmaatan hooliisii yookaan immoo biyya Vaatikaan jedhamtu biyya xiqqittii addunyaati akkasumas mootummaan Paalestaan illee taajabdummaadhaan hirmaata yeroo baay'ee biyyoota gamtooman kana dhaabbata kana Ameerikaatu akka fedhetti naannessaa akka fedhe irraasaa jedhamee himama sababa isaallee yaa Ameerikaan dhiibbaa olaanaa addunyaa irratti qabdu irraayi kabira ammoo deeggarsallee jedha amma ragaaleen tokko tokko akka iranitti maallaqa biyyoonni miseensota waliin buusaniin biyyoonni dhaabbanni biyyoota gamtoomanii ka socho'u dhaabbata biyyoota kana gumaachaniif keessaa bajata isaa waliigalaa keessaa harka 22 Ameerikaatu gumaachaa fi sababa kana jechaadha Ameerikaan kan naannessitu amma Chaayinaallee guddina dinagdee isii duukaa gumaachi harki 12 ammoo Chaayinaatu dhiyeessaa gara harka 8.5 ka ta'u ammoo Jaappaan ka jedhu ragaaleen tokko tokko ni argisiisan egaa Muusaa aksiyoonuma godhattee jechaadha abbaa aksiyoona guddaa qabutu murteessa wanna bakka yookaan waldaa aksiyoona wayii keessatti Ameerikaan akkasitti ilaaltee jechaadha dhaabbata mootummoota gamtoomanii buusii baaftuun dhiibbaa irratti uumuuf deemti xiinxaltoonni jedhansi jiru jechaadha bal'inaan kaasuun danda'ama yeroo tunu daangessaa kanumaan raawwannu. Egaa hordoftoota keenyaa qophiin sona miidiyaalee fi dhimmootiin qabannee dhiyaanne isaanuma haga ammaa isinii dhiyeessine torban dhimmoota gara biraatiin walitti deebinaa addaa fi ogeeyyii teeknikaa as istuudiyoo muummicha magaalaa Adaamaatitti argamuu waliin taanee qophicha qopheessinee kan isinii dhiyeessine Muusaa Huseeniif ani Mukhtaar Huseenii torban nagaa walitti deebinutti nagaaf nuuf tura isiniin jenna.